isin salu sani nu yaammatta immoo gaafa ijaazara sirriirra gotti ol gaggalchitanii walitti milissitan san nuutu isin bira jira. Nuutu isin bira jira. Konkoota jechuudha. Maqaa nu nyaattanii Harargee keessaa nu galchitanii. An bakka an amma tana booda jechuudha dhalaa Jimmaa yookaan dhalaa Harargee Baaleetiin ja'a malee an dhalaa yookaan dhalaa Jimmaati bee yookaan dhalaa Baaleetiin ja'a malee Arsillee hin himadhu Arsillee nu miidiyaa irratti baatee ilmoo godhatti qabattee na jalaa bade maarree maarree ta'e na suuraan isaa tan micaa Su'uudii jirtu himattee jechuudha. Harargeen isin osoo nikaa hin godhatin an awwal marraa arguu kiyya Harargee osoo nikaa hin godhatin salamtuu jechuudha. Miciyyoo garaa guuttatanii saniifu warri jechuudha garaa ifitti guuttanii jechuudha dhiirti garaa isin guuttee garaa isin guuttee isintti millissitee isin jalaa jechuu wanni taate miliixee gaafa san nu yaammattan ilmaan haadha salaa jechuu qarshii takka hin gargaarinaa qarshii takka dhalaa jechuudha salamtee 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 jechuu wanni taatu sanii qarshii takka hin gargaarinaa wallaahi fi mana arabaa keessatti Oowwa oowwa fi bona obsitanii waa hunda taatanii hogga dhalaan salamtee ilmoo ishiidhaa wannii gootu garte isin gargaartan taanan wallahi isintu rakkoo qaba jechuudha isintu rakkoo qaba ka nama ulfa ulfaa dacha dachaan jettanii isinii jechuudha warra deeggaru kana wayyee goota baale biqilchite qaalii namaa rastam saniifu ajjala yaatanii rimaa keessan garatti guuttattanii nuti hoggaa Dha kottaa gargaara harargeen maluma wal malee maal qabdi wallahi qarshii takka jechuudha wallahi akkatin gad naqa malee qarshii tiyya jechu gadi naqa malee qarshii takka hin gargaaru jechuudha hin salamtan ijoollee keessattu warri harargee ba'a maqaa nu balleessitan jechuudha wallahi harargeen takkaa ulfoottee hin beeytu jechuudha dhalaan harargeedha takkaa ulfoottee miidiyaa irratti hin baane jechuudha ta halaalan amma tun diqaaladha bar mee eenyu diqaalaa sii guddisa obboleettii tiyya maallaqan sii ergu san masgiidaan erguufi qarshii lama maan taane qarshii lama wallahi qarshii 10 Qarshi 10 hin kannuuf qarshi 10 ni beeytaniiti qarshi 10 hin kannuuf haa salamtu jechuudha rimaa ishiidhaa gaafa jechuudha salamutti jirtu sanii koottaa nu wajjin salamaadha nuun jette nuti warri mana arabatti kaf je'ee yeroo hunda kororoksii harka kiyya laala laa gurraacha asirratti gartanii waa dibadheetii miti yookaan ammoo nama gurraacha ta'eetii miti jechuudha qaamni kiyya walirratti silaa akkanuma ta'uu qaba laa akkanuma ta'uu qaba. qabaa jechuudha. Kororoksii akkana na godhee jechuudha. Isini gaafa akkana cubbuq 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 walitti gootan sanii ani godhadhee si wajjin jiiffadhee ani si wajjin jiifadhee ani mana arabaan jiru mana arabaa dalagaan jiru wanni si gargaaru maaliif namnummaan jechuudha waan san deeggartanii gargaartan nanaa isinitti himaa dhaggeeffadha wallaahi salamtii qarshii takka hin gargaarina qarshii takka qarshii takka hin gargaarina Duraan gaafa salamtu san nuun mari'atte maa salamti wanni kuni natti milissee badu hedaa maa maa salamti jechuudha. Ani osoon salamee si jammar namni hogga salamu ni ulfaa jechuudha maa ulfaa'ee isinitti gadi hin bahin maa isinitti ulfaa'ee gadi hin bahin isin hogga salamtan sani jaran Oromoo kiyya isintu na gargaara micaa kanaatu na salu deema ijaazan bu'aa itti buute Qoha ijaazaa guutanii salamtanii geessifattanii maa nutti afaan bantan asirratti baatanii ilmoo garaa akkana gootee ba garaan haa inni jiraa bade wanni na godhe na ulfeesse maalii na godhee bara akkatti dhaabbadhu jeniini bar hogga ishiin dhaabbattu akkatti dhaabbadhu jeniini bar haa garaa dhiibdu jechuudha gowwaadha gartanii ha qarshii jechuu maallaqa isaaniitiin jechuudha ilmoon teessan olomaa isinii teessu akka gara laafatti Itti kadhadhaa gaa. Gara laafanuu tokko ulfeessa jechuudha. Yaaboo gargaara. Yaaboo maarree godhaa jee. Ulfeessadha gadi ba'a jechuudha. Amma abbaan gadi baase dhiirti sun haa gadi baatee jechuudha naatu ulfeessee jettu an hogga san nan gargaaraa jechuudha. Garuu akkatti qarsha 10 hin gargaaru. Haa indee rabbilleen hin jaalatu bar waan akkanaa tana yoo deeggartee dhalaan ganaa jechuudha. Dhalaan ganaa itti yaate jechuudha dhaggeeffadhaa itti yaate ulfooyti jechuudha gaafa sanii hayyee ati tana gargaarte tanallee rabbumaa jecha nuti dhalaadha warri dhalaa afaan keessatti waan isin mudatu hin beeytanii jetti jaanii bar ani gaafa salamu gaafa jechuudha taap taap godhadhu sanii isin yooyyo ammaddeessaa oromoo tiyya taap taapin godhatu deema salamuuf hin deema kottaa na wajji salamaa yoon isin hin jee isin na diddan hayyee rakkoo qabu Gaafa ulfoottee garaan ishee hagana takka ga'e nuti immoo koottaa nu gargaaraa maaree nu godha nuti immoo mana arabaa keessatti marannee jechuu boraatii hambannee rafna jechuudha isinii galee ishiin ammoo gaafa san cabbuq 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 itti godhutti jira jechuudha mukayyafa itti ifitti bananii jechuudha nuti si jammarii qarshii 10 hin gargaaru. Koottu gara wanni taayisha. Saniifu namni jechuudha. jechuudha gaafa salamu san nu yaamin, gaafa ulfoottan miidiyaa irratti sawwirtanii Oromoo tiyya gargaaraan nu jenna. Sanuu ilmoo abbaan qabne jechuudha maqaadha nu nyaattan. Sanuu bara ijoolleen Harargee baadha maqaadha nu nyaattan. Garaa dhiibi janiini bar garaa dhiibde na ulfeessinna jedhaa milik maarree na godhe bara akkas na godhe luc luc itti godhee jechuudha. Luc luc itti godhee bara osoo silaa dirgim dirgim illee akka warra wanni itti illee itti godhee bara wayyaadhaa bara luc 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 bara quxxurroo ofiraa qaban seete quxxurroo ofiraa hin qabanii bara ijoolleen Harargeedhaa si jammar ha quxxurroo ofiraa hin qabanii luc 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 itti gootee sanumaan jechuudha. Gaa wanti yoo bishaan itti gubbattuutti gad naqanii nama ulfootti ulfootti xayyibaan talfaan hundi. Okay, maa asirra baatanii mataa nu nyaattan? Isin garee maa mataa nu nyaattan? Gargaara wannummaan isin gargaaru maaliif? Yoo Rabbi biraan taate, yoo Su'uudiin tun Ameerikaa taate, Ameerikaan tun Su'uudii taate, rakkoon qabu si. Saniifu ummanni jechuudha, ummanni salamuu barattanii ijaazaa gaafa dhaqxanii maallaqa jechuu gaafa dhaltaniini gaafa deessaniini akkaawuntirraa haadhaadha. Eefa salamuun keessan salamuu taate nuun hin mari'atin haadhaa deemaa salama. San boodanii hogga salamtanii quuftanii maallaqa san teessanii nyaattan. Ammoo garaa dhiibdanii Oromootii akkana na goone mucaa tokkoo tokko na godhee jiraa bade bari sanuu jaarsaba hin saalani bar keessa deemee qoran akka nama gargaaruu fakkaanni hogga qoran miciyyoon jechuudha ijaazaa biratti buutee mucaanuu jawwaala irratti cufatee ilmoon tiyyaamti abbaa fedhetti milisiree ishiin nama hundaa buuti. Saniifu Harargee maqaa nyaattee jechuudha. Saniifu warri Harargeedha anarra booda isin keessaa ba'ee jechuudha. Dhalaa Baaleetii fi dhalaa jechuun Jimmaa Jimmaatiin himadhaa jechuudha. Yoo jechuudha Jimmaa fi dhalaa Baalee taate malee dhalaan ijaazaa buutee salamteen ulfoottee miidiyaa kanarratti hin bahin dhalaa Baaleetii fi dhalaa Jimmaa qofa jechuudha. Bas Arsiinis miidiyaa irratti baate jechuudha. Aqaabbiitiin himaa bara Arsillee nan jaaladha garuu dhalaan Arsillee miidiyaa gubbatti baatee jechuudha nan ulfaayette. Saniifu warri Harargeedha diqaalaa teessan jechuudha gaafa jechuudha waanaan jettanii diqaalaa ulfoottee dhalaan teessan jechuudha. Ani dhiire jechuudha laa awwala kiisiingii na qaqqabde miira keessa na galchitee jechuudha. Isinii galee ani nama akkanumatti jechuudha leelaa dhufee jechuudha achi gubbatti fireen eegalatu miti. Makiinaa takka shaqqaltee gaaza laaltee bishaan ishii laaltee waa hunda laalteeti sani booda jechuudha fif gootee shaqqaltaa jechuudha. Akkanumatti makiinaa ol seentee marii hin micciirtu jechuudha. Maftaa banattee qulfii bantee waa meeqa jira. Ani nama akkasitti jechuudha na qaama kiyya susukkuumee nama tokko ba'atee natti erga taa'udha arba shiriin jechuudha. Dhama'aan eessaa beekoo qoy haa ta'u. Saniifu handi ana binti ubuuy. Saniifu jechuudha warrummaan akkatti yaatanii jechuudha salamtanii akkanumatti ilmoo ulfoottanii garaa dhiibdanii yaatan suni muxxee teessan ibidda jechuudha barbaree itti naqa. Ani amma yoon kaafadhe barbaree yookaan jechuudha ishuma tana soogidda itti naqaa jechuudha. Soogiddi nama gubasee guddaa filee mana itti naqnaan gubatte fedhiinsi keessa baddee jechuudha. Saniifu warri belbeltanii warri salamnu malee jettanii barbaree itti naqaa gosa inni qabban jettanii. Sinii galee ani bara kana dhibe bara salamanii quufaniituma ayyaanii gargaarsa bara isin faan dhalaan faan waan takka jeenaan awwaa jeeni ulfaawwa awwaa jeeni ana shugguxiin akka akka dhuunfaa hayyatti irraa gadi baatee dubbattee jechuudha. Haamee haa ulfaawwaa tayyib yoom gaafan ulfaa illee innaa lillahi wa innaa ilaihi hati geemii natti ergaa ilmoo sadaqaadhaa kana jechuudha. Saniifu warri jechuudha ulfoottanii ulfoottanii asii afaan bantanii jechuudha gargaarsa barbaaddanii salama gaafa salamtanii nun baranne jechuudha. Ani akkasin godhaa jechuun wooma itti fayyadaman itti hime jechuudha. Barbaree itti naqaneetiin barbaree itti naqeetiin yoo inni natti oowwite khalaas san booda na gubdii hirraanfadhee jechuudha. Gubiinsa sana dhufu jaa malee eegaa namni nama saleeni belbelchaa miti belbeluma san natti fafaa fakkaattee ifirraa jechuudha. Akka itti qabbaneessu taljii fa'a waan adda addaa fayyadamee san booda nagumaan irra faa jechuudha. Hin salamuu yaadadhu. Isinii galee nadhoon akkatti deemtee salamtu tuni nadhoon akkatti deemtee salamtu tuni barbaree hin fayyadamtu sa. Bakka dhiirti amma halaalinu si ulfeetisee si alaa baddii jechuudha. Isini ka haraamii hogga hudduu tantee jechuudha muraawatti si fannisee Akkanatti cuq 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 sitti godhu sanii obboleettii tiyya si wajjin wayyeeffataa jirra moo nuti maraawaa sani moo luka sii qabaa jirru maraawatti luka hidhee jechuudha bar ciq ciq na waraabbadha ilmaan sareedha isin jechuudha. Ijoollee Harargee tun bar. Ani amma yeroo haafadhe khalaas taljii tiyya fudhadhe, barbaree tiyya harkatti fudhadhe hammaamuma seenaa jechuudha. Yeroon qabbaneeffadhee jee achumaan gadi baa mukayyafa kiyya shaq godhadhe hirriiba kiyya keessaa fuudhee jechuudha. Bakka nan ulfaa jee miidiyaa irratti isiniin ba'u jechuudha. Isin warri miidiyaa irratti ba'aa ooltan kuni garaa keessan akkana gootanii barsanuu. An bar kana dhibe garaa dhiibdanii maalumaan miidiyaa irra nutti fiddan. Gaafa san an muraawadha moo moo lambaasi gubbaa ifeessa jechuudha hoggaa san itti jiran immoo an gargaarsan isinii ta'e bar. An kana dhibe gargaarsan isinii ta'e. Wannummaan gargaari ati intala dhalaati maarriyyo wallaahi dhalaa ulfoote takkitti hin gargaarina salamtoota kana jechuudha. Ta takkitti hin gargaarina. Ati gaafa san wajjin qabbaneeffatte inuma hin gargaarina. Haay garaa dhiibanii asirratti nuu ba'anii Oromoo tiyya gargaari bar maarree maarree taate ati faan dhalaadha. Dhalaadha salanii miti ani salamaatiin jira gaafa san si wajjin. Muxxoota jechuudha. Bar dhalaan Harargee tunis maqaa nu nyaatte abbire. Sanuu irraa kutanii bar osoo irraa kutuu baatanii faa Harargeedha tabi dura jechuudha wanni Oromummaa balleessitu namni Oromoo waliin himatuu saalfatu jechuudha ijoollee Harargeeti beekadha. Sini galee ta amma ta muratte yoo ta akkana ta muratiyyoo maalayyaa. Amma dhalaan takka takka yoo hin muratin fedhiin ishii itti hammaattii jaan. Harargee ta irraa ciqqaayyuu an amma humaa ifirraa hin qabu wallahi an amma yeroo takka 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 jechuu amata keessaa yoo gizee sadi gizee afur taate malee inun kaafadhuu narraa muranii waan an kaafadhuun san isinii galee. Ta jechuudha irraa muriyyuu akkatti kaafattee ta irraa murayyuu akkatti kaafattee ta irraa muriin haqa qabdii uree an amma dhalaa biroo kutaa biroo jechuudha yoo ishii wannii taate irra laaluu jechuudha maaliif sijjammar hin murannelleedha. Ka nuti hin muranne akkana isaayyoo warri muratin qoodaa walii kaa'a ga. Maaliif isin jechuudha miidiyaa kanarratti takka maarreen na ulfeesse baaleen na ulfeesse jettee miidiyaa kanarratti baate awwal marraa dhalaa Harargeeti tokkoffaa sanirraan dubbanne ittiin dubbanne ni dhiibne jechuudha. Lammaffaa intalti jechuudha Harargee baa sii galee intalti Harargee baa dadari moo maarree mucaan tokko na milisse maarree ta'ee bar kan hikaa hin godhatin bar. Sii galee? Obboleeyyan kiyya gaafa salamtan nu yaamaa yookaan miidiyaa keessan irra maxxansaadha ragaa dhiyeeffadhaa nutti. Osoo jechuudha gaafa salamtan san nutti hin himin ayyaatanii nu gargaaraa hin jeenaa. Wallaahi Mubaarak Musammalleen an duraan akka lubbuttin jaaladha. Yoo beera salamee jechuudha biduun ijaazaa bu'ee salame jechu gargaare wallaahi Mubaarak anaatu dura irraa caffaraa jechuudha. Isa haaraama babal'isaa jiru yoo jechuudha beera jechuudha dhaggeeffadha beera haraaman salame yoo jechuudha miidiyaa kanarratti obboleettii dhalaati jee inni waa'ee gargaarsaa irraa dubbate ani jechuudha dura ta irraa caffartu nayi jechuudha Mubaarak abbaa miskiinati jedhanii miti misk isaa zinaa babal'isuttira yoo jechuudha dhalaa tana gargaare Mubaarak misammaa biraan nu ga'a gaafa san Mubaarak itti si erge Muxxoota muxxee zabaadii dhalaan takkittiin hin gargaarinaa. Sharmuxxittii tana jechuudha muxxee ishii hoggaa sanuu osoo nama muxxee gaarillee qabee salame bara ijoolleen magaalaa ani amma bara ani bar ijoollee magaalaa ta'uu kiyya ifittin gammadaa bara wallahi ifittin gammada maaliif yoo jette bakka shaaja'oo malee salamuu hin beeku jechuudhaan. Nama kun ulfeessee. Amma Anuu afurii nama feesee gadi dhiisee. Kunin nu hidhamuu qabaa jechuudha eenyu Xaayishaan. Xaayishaatis nu hidhamuu qabdaa jechuudha. Dhala afur saafis fiitu ulfeessee jechuudha miidiyaa kana balleesse. Saniifu warri ajjala yaatanii jechuudha. Warri ajjala yaatanii maa dhalaadha ati dhalaa miti ani gaafan ijaazaa bu'ee ulfaadhe wallahi kaameeraa jaayizi godhadhaa narraa caffaraa jechuudha. Ani barba ani sijjammari qadhoon mudhii sassaatuni qadhoon mudhii sassaatuni nama barra. Matric fudhattee biyyaa baate. An nama nama gurguruu danda'u mootummaa biyya takka bulchuu nan danda'a jechuudha. Ani nama sammuu isinii wajji miidiyaa fayyadamnaanii afaan hin baninaa jechuudha. Isinii wajji tiktookii fayyadamnaa sii galee? Isinii wajjin tiktok fayyadame malee ani nama jechuudha min zaman miidiyaa fayyadamuu ture jechuudha. Isinii galee? Isin har'a garuu tiktok dhuftanii ani nama jechuudha salamuun. Mubaarak maal ulfeesse hawa miskiina hadiisa. Saniifu yoo ha gargaaru taate dhaggeeffadha sagalee tiitana Mubaarak biraan naa ga'a Oromo dhaggeeffadha yoo ha gargaaru taate ka zinaa Itoophiyaa keessatti yookaan Oromiyaan akka jechuudha. Ulfoottu haa godhutti yeroo Mubaarakii jechuudha. Yoo ha dhugumaan jechuudha, dubbiin tuni dhaggeeffadha. Yoo ha Mubaarak bira dhaganii, nama ulfaa'e hundi achitti dhaganii, Mubaarak tokkoffaa nama fayyaa dhabee waan wallaanamuun dhabe haa gargaaru. Saniin beekamaa jechuudha. Nama ammoo wal biratti ijaazaa bu'ee yookaan jechuudha wanni ta'e gargaaruun isarraa mamnuu, hattaa jaartii jaarsan adda baate hin gargaaranii jechuudha. Yoo jaarsi sun wajjin dhaabbatee hin qabnu jee jaarsa wajji dhaabbatee gargaare malee, dhaluma takka jechuudha dhiiranna jalaa badettee otta barbaaddu duraan gaafa barraade ganda isaanii dawwaltee gandi isaanii sun asitti haa deebisuufi. Sii galee dachii gurguranii dhalaan dhiira wajjin dubbisanii jechuudha. Dachii gurguranii asitti haa deebisaniif malee, wannummaan diqaalaa nu keessatti babal'isu turu sababaa jechuudha wanniitii jechuudha. Sababaa hogga dhalaan takka rakkatti dhalaadha ishiini gargaaraa. Isin keessattuu dhalaan ni ulfoonnadhaa barra jechuudha, akka quubii kannataa jirtanii bar ni ulfoonnadhaa, akka quubii kannataa jirtanii. An qarshii takka, qarshii takka jechuudha akkatti cicciree hammaama keessa kaa malee, yoo hin muratin hin murannee jaa, rakkoon qabu. Warra hin muratin of keessaa baasuu qabnaa jechuudha. Ani amma muradhe. Ani amma yoo dhiirtuun nu gubbaa teesse waan kaafadhu natti iftin se'u jechuudha. Sinii galee saniifu warri murate mee akkamitti, warri murate akkamitti akkatti shakare osoo muratuu baattanii? Keessattuu Harargeen, dhalaan Harargeedha zinoota jechuudha. Wallaahi haa jechuudha, ardii tana maqaa balleessu isinii jechuudha. Wallaahi haa ardii tana maqaa nu balleessu isaanii jechuudha. Oromiyaa guutuu maqaa nyaatu. Nama tokkicha, nama tokkicha hin gargaaru.